Dorgommiin kubbaa miilaa geessota aanaa Adiilee dhumuugaatti qopheessummaa waajjira ispoortii dhiyaateen gareen kubbaa miilaa biiftuu injifate gabaasa waajjira koomunikeeshinii aanaa Adiilee dhumuugaaf odaalikiisa. Aanaa Adiilee dhumuugaatti dorgommii kubbaa miilaa manguddoota gidduutti qopheessummaa waajjira ispoortii aanaa Adiilee dhumuugaan hagayya 14 bara 2014 hanga fulbaana 10 bara 2015 adeemsifamaa ture. Gareen kubbaa miilaa biiftuu injifachuun goola bargateera. Biiftuun xumuraaf kan ga'e garee kubbaa miilaa Salaamaa 1-2 injifachuuni. Ispoortiin fayyaa fi miira jaalalaa uumuu bira darbuun dargaggoonsuusiif akka hin saaxilamne ni gargaara. Itti gaafatamaan waajjirichaa obbo Alii Huseen dorgommicha itti fufsiisuun hirmaattota fayyadamoo ni goona jedhaniiru. Dorgommiin ispoortichaa dargaggoon bakka hin taane akka hin oollee fi jette irraas walaba gochuuf ni gargaaras jedhaniiru. Inni jalqabaa faayidaan taphichaa walitti dhufeenya dargaggoota cimsa, walitti dhufeenya uummataa ni cimsa, bakka hin barbaachisne akka hin oolle dargaggoota ni godha. Kuni bu'aadha. Dorgommii ispoortii achitti godhamaa ture keessaa kan adda godhu qaamoleen callisaa naannicha jiraatan irratti hirmaachuudha. Qaamolee nageenyaa iddoo garaagaraatiif tapha kanarratti gahee guddaa taphatan abbootii qabeenyaa kilaboota karaa adda addaatiin deeggaraatuna maqaa aanaa Adiilee dhumuugaatii fi waajjira dargaggoota ispoortiitiin galateeffachuun barbaada. Xumura irratti abbootii seeraaf waraqaan beekamtii kennuu fi 1-3 kanneen ba'aniif ammoo badhaasni kennameera.